Nilla la murti. Hay Mary, maaliif si gurraachomsan qoye? Mary kalatee jechuu jiran kunoo mana kiyyaa. Afaan Harargeeti murtiitu sirrii jira. Mary, Yoom natti heerumta sin jechuu qabaachaa jira. duuba sun bar dhimma dhuunfaa gisee gaafattu. Amma kan kee parsanaalee akkamittiin si gaafate ni beektaa? Akkamittiin si gaafate ni Dubbatu beektaa? murtii aareetiin jiraanii. Hay maaltu si aarse? Mary, Maqaa Mary keenan kaase. bareeddu. Mary bareeddu. No. Mary kashtii. Mary ana miti hindi hundaa sirbee fi bar hay ajaa'iba qabdaa'u. Inumaa yoom heerumtaa? Uummanni koomanti godhee si aarse. Wallahi akaaraa si aarsan isa irra deebi'anii. Maqaa keenan kaasina. Mary, Mary bareeddu ililii fakkaatu yaa urjii hangaatu. Ammoo. Infadhu. Okay, sorry. So, Mary, yoomiin si fuudha? Infadhu na fudhin. Nama si fudhameef yaadatte. No, si sirreessu fi bar. Just Infadhu maa itti reefu. Yoom heerumuu feetan ajjatti heerumurtii maqaa keenan kaasina. yoom heerumuu feetan jenni yoom heerumuu deemtaan siin jee. Yoom heerumuu deemta maal jetta meeri yoomin si fuudhaa yoomitti karoorfannii maan jeeni yoomin si fu yoom heerumuu deemta naan jettee heerumurtii maqaa keenan kaasinanaa wanti na jaalachiistee kanan jaalanne hireena qabdu feessa jirti si bira. Ana. Maqaa keenan kaasin. Wallahi Mary namni dhugaa isaa waan ati haasa'u jirtu. Wallahi wabillaa waan akka haasa'u. Inni suara kaasa'u. Hai, serious taatee bara mana kee homaan himi? Hai, Ta'uun qabaa ure. serious taatee bara jechuun akkanatti osoo hin ta'in kaa. Ni jiraa mitas gabbaayeeti. Like, ani yoom heerumuu deemtaan siin jee malee. Murtii yoom fuudhu deemta? Wallahi dhiyeenyatti insha Allah ni beektaa michoo bareedduu takkaan jaaladha. Eenyu ishee? Mary jaamti maqaan ishee. Hayyawi. Warra bishaan poostaati. Hayyee. So waan akkanaati. Yoo hagasitti deebiste maal rakkoo qabareeffammaati? Injoo akkam? U'uu ettee bakka nuti iyyituun baanaa bara. Oromoon dukkana kana keessaa na baasan nama 300 fi wayiin jirtanii maal taatan? Nama 300 fi wayii. Innaa lillahi wa innaa ilaihi nama 200 fi wayii qofaan na bira jiraa'u. Thank you Rose. Taaptaap moo godhame? Alhamdulillah dukkanti narraa haate. Ayyee mana taasee na laaliyaa. Duraaniin si beeka qashti. Na dhageessi filma. Eenyuun fuudhu deemette isa? Reefu hin dhageenye uummanni koomantii barreessaadhaaf waan reefu jee. Mary wallahi bara andas ni jetta beektaa. Koomantii ishiidhaaf barreessaa warri mana ishii jirtan ishii barreessaa waan reefu san hin dhageenye ishiin. Maal naan jette maqaa keenan kaasinaan. Meeroon koomantiin dubbise. Dhageegaa waan isin jedhu wallaahi Meerii gisee sattarattee namni sirra bareedu inuma hin jiru. Meerii. Koomantii tokko gisee ilaalee. No, just normally koomantiin fataa nama gootu jira ni beektaa, yeroo tokko koomantiin fataa si gooti. So Mary.
Dhugaan jaalata asumee hin sobiin gaafa garuu amma laata geeman taphachuu jira mana osoo hin ta'in seriously gaayis koppiliin godhataaf taphille. Qoy murtii siitu shakkii fide ammanatti. Ni beektaa? An shakkiin finne. Hayyee. Assalaamu alaikum. Hayya. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Gaayis taaptaa ilillii. Bareedaa meerii ni jaalattaa? Of course. Maaliif hin jaalanne? Thank you dabulta habiibi. Okay. Hayyee. Maaliif hin jaalanne? Thank you. Meerileen ti jaalatti? Dhumee bara bakka gabaabuma bara dubbii gabaabdu dubbii ciroo dhumtee bara maa hirna geessita? Meerii si jaalattu mis hin jaalattu murtii? Nin beekaami akka isiin hin jaalanne. Reefu akkamitti akkas naan jettaayyee? Yoo meeruu mudeemta naan jetteer. Anna gara abbaddu wallaahi. Ino komantiin akka naa barreessan ilaalan wanta. Alle micoota eenyumaa kana naggoodha yaa komantii barreessee. Na dhagee intal waan hin siin joo na dhageeffadhu laal tokkoon tokko jenna lamaanis lamuma jennaa mire. Hakka amma godhattu kanaan si fuudhetiin sirra fuudhaa wili. Hayi. Wallaahi murtii. Wallaahi narratti fuutu. Wallaahi narratti fuutu. Duutee qabrii seenta malee. Qoqoo gaafii takkaan si gaafadha. Yaa nama meeqa jirtan jara keenya? Nama 500 jirtanii dukkana keessa na baasaaree. Nama 500 wallahi nama 200 qofaa jira warra mana kiyya kan gaas taptap. Koofyaa takka waan keessan bara. Dukkana keessa na baasaa. Mee nama 200 mee laalaayee murtii. Dukkana keessa na baasaa. Waa takka naan godhina dukkana qofa keessa na baasaa. Murtii kiyya dukkana keessa baasaa. Baasaa isas dukkana keessa. Saladin mee koofii uummata kana kaayiti yookaan immoo uummata ko leechite ko tokko illee ta'u buusiti. Niin adaba meerii tana. Shari'aan afurayyamtee deema shari'aan afurayyamtee jogga dalgiba. Yes dhugaa isaa dhugaa isaa gaayis taaptaap illee ta'u godha. Nama 500 bar isaan. Yes illee. Hayyee maal feeta amma? Inni lama kaadaddaa. Maal feeta? Yes, yes, yes. Yes. Thank you. Yes, jetta sen makanan dukkana keessa taa'u ni feetaa murtii. Yes, meerii dukkana keessa naa kaa'amee itti naasaa dukkana keessa. Mashallah aleeka. Hayawii. Meerii ati bargaruu waanuma xiqqoo takkaa siyaasanii beekta. Namni dubbii yaa'ii nama kana tugaatiduuti yeroo maajjata namaan jaajaan dhageessee Shari'aan afurayyamtee deemaa gadal seenaa warri shari'aan afurayyamtee jettan kun. Laa shari'aan afurayyamtee murtii na dhagee afufamtee hafuuteessa anti jaabillee ijoo jettee haftuun tun ni beekta. Thank you habibi. Afufamtee hafta shari'aan afurayyamtee. Qoy maal wanti dhibnani 500 guutuun maali taziyaanaan natti dhuftanii moo taziyaanatti dhuftanii? Hilloolanii mana hanqee lololuu hin dandeessu tsabaa inni itti haasee. Hayyee usee. Inuma lololuu hin dandeessu ni tolfattee uummanni kun amasatti horiin si bira taa'u jira taara gaggee. Ogo wali si duru mana keetiin. Dhaggeeffadhu. Qashtii dhaggeeffadhu. Hayyee bareeda. Ani shari'aa waan jettee deemuu qabnaa mire. Fuudhi deemi murtii annan fuudhin bakka ammarraa na dhiisee danarra fuutu. Ni wallaahi wabillahi. Wallaahi wabillahi masaanuman jibba murtii. Jaarsi kee eegasi fuudhee booda qoy. Eegasi fuudhee booda. Ani irratti heerumuun fadha malee fuudhi sanboota irratti heerumu malee abada dhalaan takka irratti hin dhuftu. Kun ammas xabiyaa dhalaa guutuuti. Irratti heerumuu fedha jechuun akkamii jechuudha? Biratti heerumtaa osoo Irratti heerumuu fadha malee. Dhaggeeffadhaa osoo isaa wajji jiruutiin kan biratti heerumaadha. Yaani. No. Na dura fuudhii gizeeti na dura fuutee boodan dhufee heerumaan. Oh dura jaartii biraa qabaadhu sanboodan sitti heerumaata lammaffaatiin si ta'a. Akkasiin ta'a malee abadan ana fuuteen irratti hin fuutu. Barjaa bilbee qaramna harkaa qochisiistanii beekta. Alhamdulillah. Please bakka geeman taphannu akkana taana yoo meerii dukkana keessaa hin baafne fuula ishee akkamii agarree hojii taphanna. Dukkana keessa hara koofyaa takka itti kaa keessaa baasaadha. Nallee haamuutu yoo feete. Dhagee. Yaa dukkana san keessaa baasamee gizeen anjeeni dhagaanii alla. Moosi saamee taphu tokkicha kana. Kan ola amma si moosisanii eegaminaan kee bara uummataa ajaa'ibaa qabdaa bara ittiin fayyadamne malee firaasha ajaa'ibaa irra fuuta dadhabde malee uummanni kan kee bara.
Ay murtiis maa galchitarree? Kunuudha maal isin jeen? Anaattu jeeni bar. Situ jeeni. Yeah, so Mary. Oye murtii? Mary. Nartiin fuuteetti. Hin fuutee. Yeah. Si dura fuudheetin se agarsiise fuudha. Qoy addunyaa tanarraa du'a caalaa maaliif masaanoo jibbiti dhalaa? Dhalaan maaliif jibbiti ni beektaa? Maal yaaddi ni beektaa takkaffaa? Inni sanii maal narraa dhabee? Aniin tun maal itti ta'ee? Maal itti ta'ee maal narraa dhabee? Aniin tun maal itti fakkaadhee? Nuti amma yoo irratti heerumna ana amma fuudhis irratti isiisan irratti heeruma ana irratti immoo abadan akkana join akkana akkaati amma itti kanatti ibsamu fuudhii irratti heeruma minaa akkam jaama beektaa jaas jaartii qabutti heeruma yoo jettee ifaan ifatti adda nama baastee jira irratti heerumaan sun garuu afaan oromootii miti akkam isii galchuu anu angalchee barsiifis ummataafis akkin jee jaarsa jaartii qabutti heerumuu naa wayyaa jaarsa kiyyinarra fuudhurra fuudhiitii dhufeetiin irratti heeruma. Wallahi jee wallahi billahi jee. Wallahi billahi jee. Wallahi billahi. Wallahi. Naa dhaggeeffadhaa jecha. Meerii maal jette? No wallahi billahi jette? Eewwa. Irdi ya, akkuma shurto. Wallahi billahi. Qoy mi afaan goggogee bishaanii fidadde dhufa afaan Oromooti. Injanne beete wallahi billahi ete. Wallahi. Masha Allah. Murtii maal irratti wallahi jette sa? Wallahi jeenaan jette maal irratti wallahi jeenaan jette. Hay amma dabaafataa eegaan jee booda. Mali wallahi mbeeku maal irratti jeenaan jette qoy. Si dura fuudheetiin agarsiisi fuudhaa wallahi billahi jiimeen siin jee. Qoy bishaaniin dhugee dhufaa taa'e. Taatu amma nuyi osoo hin deemin amma sa'a kanatti miila kana. Wallahi nafni astaghfirullah alazim. Yah. Mary. Mat. Aqui amanhã. Mary. Ada lagi kawan sinjo. Let's go guys. Kalau tahu Mary nafuutee narra fuudhu na please na dura fuudhiitii egasii na fuudhii jettee kakkatte wallahi billahi jettee. Osiitee jira wanni sun. Laal akkamisimuu si galchuume? Mina akkamiin na galchitame afaan Oromoo kan biraatu. Fuuteetii samboota meeriin dhuftee meerii fuuta lammaffaa malee na fuutee narratti hin fuutu ati. Hai ma Takkuma bar zoro wanni ati jirtu. No 00. No wanni kun bar deeme takkuma. Akkamiti abbaa feetee gaafadhu. Akkamiti? Ammaati na dura fuutee haa jennu jaartii qabda waliin jirtan haa jennu. Waliin jirtaniimi? Andaqee irratti heerume isiin sana amma maaliif narra fuudheettee rakkatti? Maal narraa dhabeettee rakkatte? Akkas rakkachurraa? Nama rakkisuu dhafeeta malee ati. Nama rakkisuu dhafeeta malee yaani nama san jaalatteeti miti jechuudha. No jaaladheeti. Laa jaaladhe si jaaladheeti murtii. Erga gaa meerii sirratti hin fuudhanaan jette deemtee fuuta gaata barbaaddu.